ربي طيب خلاص فكرة الوالد فيكنا أمان مرة عكم نجاح نجا عافية فيانا جلتا شكرا والله بقى جرات تنكايرو نجاتي نجا إلا جاتي دي كنا معلومة غريب كم نجيب جارس درو ما جارتي رت فولا ما ركوا كوايو متى أوجد جانا ما وان جارتي تيا يوم قاسين تجي تكون واقعما ما مكان بلله ستمان نور كنين الرات يا جارتين تدرا تجي سلين انجرت سنة نوع بيتامي ري جارتي ولا بيتين جرتي جارتي نانجا جارتين مريضة جارتي نانجا جارتين موتوها درا ما هذا جاني obboleettiidha haadha ardaadha gosa balbala waa hunda sigalee haadha ilmaan dhiiraati waan badaa way dubbatamaa kuushee rabbii jedhe جارتين درا أوبسيتودا دويسيتودا صندوقا وامي كبيتي جارتين درا المولي أبوما جارتي درا راب أما أبا خنجر أمو جارتي درا راب أرتيمري خانا أما المو akkasi لما akkasi خانا بريو خبر أركتيلي أبان تنمو درا ميرا درا سني في لما فانتا كوميدي بيتي تدرا تجي سنجرتو أتي سموك saniif يجلتي jedhaa مانجيستي داتي Sibuyati abbooshii abba fiti baransan caalta. waa Sana sin nama jedhu hundaaf saniif beeka. Ooyi waa hin sin jedhu dhaga. inni barsan dhagaye saniif jedhaani bar wallaahi anaata mana xiyyaa hin kabajaan illee hin jaaladhaan biyaas osoo gargar iyyuu baane jechuu aga barbaadde isiin kifaatii kiyyallee haasofti waanuma barbaadde yoo haasofti ane waan isii hamtuullee namni takkaallee akka dubbatullee hin barbaadu akka namni isitti waa jedhuun illee hin barbaadu anaga barbaade namni barbaade yoo na raggatellee dantaan qabu annama miidiyaatillee miti garuu isiin haadha dhiiraatii haadha ilmaan xiyyaati sii galee yoo ofii kennaallee wal miine nuti mana kenna waan nuti sii galee Yaa. gaabbee dhufee minaame waan jedhu ammootu sun ofuma qaqqabuu qabdu ammaa wanni gaabbullee hin jiru sii galee garuu ammootu iyyuu haadha ilmaan xiyyaati isiin haadha xiyyalleedha jaartii xiyyati jalqabaati haadha ilmaan xiyyaati waan hin argin isirraa arge waan ofii uumachuun hin dandeenye rabbiin sirraa na badhaasee narraa isii badhaasee yoo gargaru iyyuu baane nuti talaataa miti bar waan nuti Israa'eel Filistiimii walitti taane akka isii misaa'ila deengedda akkasitti uummata qopheessitee akkasitti lafarra na daraguuf ittaa sarigga dalbaan labbatti nama Ati bakka jireenya kee keessatti wanti si yaachisu heerumaa fuudha qofa. wanna akkas das nama heduu jira osoo naa taate hiyyummaatii yaafi malee silaa hiyyummaatii yaafi malee ejjeesee gumaa isinii kafala jedhe hiyyummaatii yaafi malee guyyaa guyyaan fuudhee silaan ilmaan 80 akka dhalchuu kaayoo qabu garuu duraan sitti meemeen Ani abibi kaayyoo kiyya fuudhuu fi heerumuu miti. Ani kaayyoo qaba. 80 miti ilmoo tokkoyyuu hin argattu ati inshaallah iznii rabbiitiin. yaa waan ofii keetii lammata itti deebitee da'uuf qophii hin qabneef ananaa baarii jedhe kaa rakkoo hin qabu ijoollee xiyyaa obboleeyyan ammoo baay'isuu barbaadan. Ilmoo 80 miti. Kadhalchiteeyyuu guddifattee galmaan gaachuu hin dandeenye. Ilmoo 80 fiddaadha. Rakkoo hin qabu bareeduuti. Akkasii bakka hin machiisan majaartiin nuti. Ati jaartiillee hoggana seensitee ganaa misinjaraan janajjanta wallaahi tasitti heerumte sanillee rabbitu irra kaa'e miskiin. Isi kaafata waliin kaafna maa duraanuu walumaan kaafna anaafsiyyuu. Kaasi. What? Nanta. Anggaafan finfinneetti dhufu nama tokkotti hin bilbiladhu sirraa kanaaf. Ma akkati dhibbatti wallaahi billaahi narratti dawwaltu nan beekaa kana bara. Nama tokkos hin barbaadu si'uma qofaan wal simannee deemna bakka. Nan beeka malee nan beeka an sirriitti. Waay. Yaa abbaa fedhe hin barbaadu dhuguman sitti hima si qofattan bilbil. Tokkoffaarratti natti dawwaltaa nan beekaa an kana. Lammaffaan bilbilu kan si'uma qofarratti bilbilaan lammaffaan. Lammaffaa bilbiluun isin barbaachisu yaa osoo an jiru. Dhugaan barbaadu hin bilbilu. Balaan maaltu bu'are an dhugaa gaafan galu siittan bilbil maa waan meeqasu jira siinna simachuu maal rakkoo qaba wallaahi ittan bilbilan gaafan galu. Wallaahi billaahi tokkoffaa Yeroo jedhaa suuraa poostiin godhaayi. Laa ilaa anatu gabaarra oolcha malee jalqaba raamuttiin deedoo osoo hin argin
Angani lagi tu gati kan lagi tu angin oke dia angani lagi. Ramutiin osoo hin argin anatu gabaarra oolcha malee suuricha. Dumne rabarana. Ugani sitti bilbileen kala baafee irra si nama na waan ta'e. Ani ijoollee dhiiraa nama nu kaa isiidhuma nama nadda male. Ana caalaa nama amanuun qabu tokkummaa wallaahi laaziim amana.